Siyaa baachisu sanurra kaaye Waaqayyo sirraa haa kaa'u. Galgalli kee abadu. Golgolaay. Sammuudhaan miidhame. Amilee dhabi. Maaddiit irraa nyaattu hin barakatin. Maasiit irraa qottu ija hin kennin. Boorsaan kee birrii hin qabatin. Kaanseriin si yaada Waaqayyo. Baasa nurra kaa'e. Baasa na sirraa kaa'u. Hiriyaa kee keessaa lafarra foqoqi. Ol jettee na deemin. Xiqqaa biratti guddaa biratti hin jaallatamin. Si abaareera garaa koo irraa fuudhee Waaqayyo si haa abaaru. Kottaa akka nuyi kottoof. Isa harka hin qabne na baarta. Isa miilla hin qabne na baarta. Manni kee abaaramaa haa ta'u. Golgolaay. Si haa golgoleessu Kiristoos. Dhugaan sitti hima. Warri kaan dhiisaati. Warri sirrii mati yaada sirrii fi ilaasha sirrii naa qabdanii dhiisaa. Natti illee naarinaa dhugaa isin dhiifama naa godhaa. Kan naa abaartu. Galgalli kee, maaddiin kee, dhalli kee abaaramtu haa taatu. Dhalli ati dhashitu, kottooftu, jaamaa, duudaa. Kan siree irra ciistu bara baraan kan Waaqayyo maaf natti fide kan jettu si haa baachisu. Kenna Waaqayyo dhala keefa kenna. Kenna boonii. Dhalati dhaltu si haa baachisu Waaqayyo. Kabeelaa baadhu, duudaa baadhu, jaamaa baadhu, naafa baadhu. Ulfina wallaaltan kaa. Habaara, nan habaara dhugaa Yesuus. Tish! Oshaasha. Gaddee bitanii nama qaama miidhamaa waan meeqatti dhiphataa deemu arrabsitu. Gadi buutanii, gad of xiqqeessitanii. Nama ol ka'ee deemu gaafa agarru nu hin hawwinaa sii galeera. Nama akka hiriyaa isaatiitu wayyaa gaarii, surree gaarii, caammaa gaarii kaawwatu hin hawwinaa nun. Ilaali hawwiyatis akka keenya. Na dhagaa Waaqayyo immoo kana. Ilaali hawwi. Dubartiin gadameessi kee dhalan baatin, dhaltu immoo qaama fayyaa nannalin. Dubartoonni na arrabsitanis dhiirri immoo maseenaa ta'e. Ati balaan makiinaa si argatu. Kottee hin qabnu, harka hin qabnu, miilla hin qabnu, miilla si haa dhoowwatu Waaqayyo. Dhugaadha. Uummata kanarraa dhalachuu koorra baay'een gaddan. Waaqayyotti takka gaddeen beeku. Maaliif Waaqayyo ulfaatu jireenya gaarii naa kenneera, na jiraachisaara. Namoota jaallatamoo namoota na jaallatan naa kenneera. Namoota lafaa kaanii akkasumatti maqaa natti maxxansanii warra dubaraa gadameessi ishee dhalan baatin. Sammuun dhiiraa, sammuun kee immoo bara baraan ceephaamaaf. Hiriyaa kee haa ceephaame. Maaf itti darbe jedhiiti. Itti darbuun balleessa jedhi. Ceephaamaaf rukutame. Nuun ol kaanee deemuun wallaalle waaqata akkasitti nu uume. Taka. Deemuun hin daddabne. Hin hawwina. Ani ol ka'ee deemuu nan barbaada akka hiriyaa kootii ol jedhee deemuu hojjedhee milkaa'uu nan barbaada. Hin didee garaa jabaate. Garaa sitti haa jabaatu siinis. Jalasa. Ciif. Beestaalitti hidhadhaa? Baay'ee xuraa'eera. Nun harka namaa hawwine. Tu sammuu qabnu maatii gaariif haadha gaariif abbaa gaarraa dhalannee waa isaan balleessan hin beeknu kaanee akkasitti of agarre jireenyi kee hangees gadaa ta'u ol jettee na deemin foqoo kilafarra balaan makiinaa guyyaa irraa si argatu. Spiikii akkan cabsin gommaarraa
fayyee tabsaa'ee ol ka'uu dadhabne ol ka'uu dadhabetis bara jiraattu maaddiin keessan irra taa'ati waa'ee koo yaada. Dhalati dhashitu fuutu gaa'ilaan jireenyi kee galgalli kee akka ani gadde kana sittaa gaddu waaqayyo. Foodis saba kee guyyaa irraa kun. Guyyaa nu gaddisiistan galgala nu gaddisiistan nuu taatu kiristaana jettanii jennee isinitti baqanne. Kiristaanni nama narrabsu lafaa kaatanii natti maxxansitan isinitti haa maxxansu. Dhalli dhala keetiin milkaa'in. Gadameessi kee milkaa'in dubartoonni. Dhugaa waaqayyo na dhagaa kana. Beeka argee beekaan. Bakka adeemtutti birradhu. Konkolaataa yaabdu birradhu. Baaburaan deemtu xiyyaaraan deemtu birradhu. Sin dhabin. Abjuutu qabnu abjuu taane. Milkaa'uuf kaanee karaa dhaabannee namni nutti roorrise. Kan sitti roorrisu waaqayyo siif haa ka'u. Waaqatti dabarsee dhiisen. Humna hin qabu. Harka hin qabu, miilla hin qabu, isa harka qabu, isa miilla qabu kanatti naa dhaqe waaqayyo. Sana habaari gogsi. Yeroo malee miilli irraa hacetu, kaanseeriidhaan hacetu. Hacetu miilli irraa, harki irraa, harmi irraa hacetu. Fuudhaa kana. Naga waaqayyotte naga kanan naga'u taanaan inni duudaa dhaqa. Nagaa waaqayyo utuun isinitti hin darbin utuun isin jaalladhu utuun guyyaa tokko nama tokko maqaa isaan dhayin gadi baatanii na arrabsitan miidiyaa irratti poosti na gootan an namatti maddu obboleessan qabu haadhan qabu abbaan qabu isatti dabarseen dhiise gadameessi kee miilli kee jireenyi kee haguugu olin kayin alli dhala keetii keessa dubartii irraa dhashitu dubartiin miidhattee deessu nagaan hin dahin kan sammuu hin qabne waaqayyo siifa kennu wayyoo baachaa fi barabaraan rakkina baachaa fi kanuma bakka dabarseetti kenneeran warri kaan immoo dhiifama baay'ee siin jaaladha baay'ee siin kabaja yeroo na aaruwanii waan an godhuun qabu of ajjeesuuf yaa lubbuu nama maraatti nama ajjeesuuf immoo gumaadha kanaafi warri kaan dhiifama na chala wanta siritti dubbadhu hin qabu rabbi guddaan rabbi tokkichi isa naaf kenne kana isiniif haa kennu wanta tokko miti isuma naaf kenne kana isuma na baachise kana isin haa baachisu
beetii ati immoo targabbaay beetii tasgabbaay waan hin beekne moorii gadameessi kee beetii gadameessi kee dhalan baatin bara jiraattu ol jettee ija namaa kee hin ilaalin abaaramtuu ta'i qee maatii kee keetti salphadhu. Isa nu baachise waaqayyo dhala keetii abaachisu siinis abaachisu. Kanoo bakka waaqatti kennina nu kana booddee. Kan sitti kolfu waaqayyo siif haa kaa'u. Natti kolfite sitti haa kolfan uummati.